Harkaan akkana godhi. Harkaan akkanatti. Godhee kun olaa hin dhuftu. Didee? Maa didi? Maa dhufu dide dhugaa. Maal daree? Eemme amdaan ofirraa godhee yaala fest. Hin dhufu laa alardha. Ibsa. Duubarratti malee fille maal dide? Tolchaa assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Nagaa. Akkam ati jirta? Jirra walla akkamati? Baga jiraatte qashti kiyya baga jiraatte. Baga jiraanne waliinu. Akkami afaan kee bareeda? Mi'a mi'a kee. Nagaa wallahi fayyaati. Fayyaa wallahi alhamdulillah. Kunoo namni jilba qabu maal ta'a cabsatee deema. Maashaallah. Baga jiraattan isinillee. Aamin aamin baga walumaanuu jiraanne mangistii baga walumaan jiraanne. Afiyaan. Bareeda wallahi. Ibsa. Oo Yasmiin. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkami? Dassa akkamati? Dassa wallahi nagaa alhamdulillah. Ee. Yaad isaati hafuute. Edin bul yaad isaati. Hagam laal TikTok isaa. Murfiduu laal. Na Yaada yaada bul. bultu. Ee. Maarree dhoos yaaddi nam kadhu. Waan isiin itti namni hagan gamaan itti qara. Namni Anis akka yaadaa bulu. dhumaa teettan ilaaltan isin baha as keessaa as jala yaa. Naafisii qofa kophaa dubbata. Akka ati bicha alla alti feetisiin. San jedhaa naafisii qofa kophaa dubbataa nu jalaa baya. Mataa isii ilaal. Mata dheeraa qabdi. Eh? Ee. Eh, itti ilaal. Mata dheeraa qabdu geejjiba. Gaisii dabbooma sun. Kiyya bor. Ibsaan kiyya dhibaa dhibsi. Kan keeti kan keeti mataan kee kanuun beekaa dhiisi. Hin sobaan. Har'a qaba. Har'a abamtu naan jedha abbo. Akkam sirra abam? Haa sirra qaba malee. Akka malee sirra qaba malee. Ah, filla, simuti. iPhone malee. iPhone dhiyootan bitattee bitta muudii nurra qabatti ibsa. iPhone bitatte meeqa? 16 17? 16 bitattam 17 si bitaafin eegi haadha manaa 8ffaa godhattu. Haadha manaa 8ffaa hin feetu. Asiin ibsaa. Ati 8ffaa itti an 7 yoon fuudhe takka fuudhe akka silaa. Har'aa miisiin iyyoo gulantaan gartaa keessi hin lakkifne 8ffaa godhatta. Hin lakkistaani gulan eger daftee isiillee irra fuute hin lakkistu akka shari'aa irra fuute. Naan hin lakkisuuni. Ee sin lakkise dha. Ati lakkise. Maal eessa lakkisa? Eenyu lakkisa? Eenyu lakkisettis. Dhugaa maal lakkisa? Eedde. Sida daawwatte karaa yoo dulatte mucaan nam rabbiiti nam hin dulanni fedhu jedheeni. Ha dulatteeni. Ee. Maal jechuu dulatte? Dulacha waan hin beektu in salaaddi. Inni nam rabbi fedhette. Maal? Naan galle akkam afaan. Dharra lakki. Salaadi waan hin beektu. Ibaadaa moo? Ani ibaadaa waan hin beeku. Ee ibaada deema faarbatti. Salaata kaa. Ee isi amsun baantee salaat sun amma si du'aa isi godhachaa dhatte. Ani kufaarseeni. Ee Kiristoo. Kiristoo. Kiristoo waan beektaa? Pheenxeedhiin achi. Warra Itoophiyaa. Ee kiristaas seeni qara ja'ara. Naan abboo ati muslima? Ee an kiristaan isin muslim. Dress keeyate. Bubbuu keeyate. Isin muslima? Ee isiin warra keenyaa guddise warri kun muslima. Ani Itoophiyaa maamanti islaana. Am wal murrechu am isiin hin dulatti. Ufaarri waan hamtuu gara sitti waan warri Koo bareeda. waan hamtu se'an. Ilaayi ibsa. Gara Itoophiyaa tana namni kufaarri dhee waan hamtu se'aniini warri haan amantiin dhibiin hin dallananiini. An kufaar naan jecha ofuma deemre asitti keenyaa muluun kufaar naanitti. No abboo rakkoo qabu amantiin kan abbaati rakkoo qabu jedhe. Akka isheen laalt qara edbeehi. Wayyoo wayyoo. Tabiraatis tana kun oola. Tabiraatis tana yoo jiruu taate. Here you go. Turis tabiraa. Namni ilmoo qabda ilmoo keessa raffifadha wanni kun bineensa fakkaatti. Siidaa bineensa fakkaatu nu dhaabe sabi kun siidaa goorillaa fakkaatu. Maal jechuun goototaaf siidaa dhaabanii akkamitti warra mataan qofti tarsee siidaa dhaaba. Abbaa Abdii aniin bar maqaa keetiin guyyaa tokko misaa nyaadhee jira beektaa? Jettaniire. Namni abbaa yaa dhugaa rabbii abbaa Abdii kana normaala isaa picture normaala isaa na agarsiiste misaa gaabbaza namni naan jedhee misaa kana gaabbazanii turan. Nyaattee. Yaa picture kee normaala itti agarsiisee nyaadheera. Baga rabbi si soore. Anjeeraa nyaattee moo foon sii bitan? Dhugaa rabbii restaurantii guddaan seene malee. Hoteela maal bitattee Normaal isaa maal nyaattee guyyaa na sama jala qaatii? rakkoo viidiyoo wajjin hojjedhe bari fo'e. Viidiyoo Abbaa Abdii wajjin moo? wajjin hojjedhe. Eh. Mucaa duriyyeen dhaqxee foosati Biraa mul'ataa ati gabaabaadha. Nuti qabsoo keessatti akka fuula keenya Dhiira ta'anii bar wallaahi laazim. Namichi garraa kana akkas ilaala. Akka ganna laala garuu waan Wallaahi abbaan Abdii dheeraadha. Abbaa Abdii meetira meeqaati? Meetiras I think abbaa Abdii gaafa Laman ta'an fakkaata. 185. Akkasitti nan geettu maarree. Kiiloon kiiloo 90. Nan geettu jechaadha bara abbaa Abdii. Kiiloon xiyya 54 sullee kasaara. Kiiloo dhalaati bara kiiloon 54. Wallaahi Akkatti kiiloo 54 bita. 83 hin sobin wajjin maxxanama. Ushataa. Sullee lafeedhaayyee. Dafanii jala. No no meetirri kee meeqa ka dhugaa? 185 kanaan iyyuu sanuma maal aboo? 185 aboo nan geettu warra akkas gabaabaadha akkas taate. Bagee taasim. Warri siidaa keessan isanii biyya sanii qabsooftaniif keessatti isanii dhaaban hundi keessan siidaa keessan fidadha. Hundi keenya siidaa keenya fidannee kun akkanatti qabsooti teenya ta waggaa meeqa mataan ittiin sorsa'e. Jireenya kennaa qabsoofne takka mootummaaf qabsoofne hin beeknu. Wallaanuu takka hiriira hin baane. Dhugaa rabbii dubbadha akkatti. Wayita bishaan keessa dhaabattee caffartu sana abaaboo fakkaattee uummanni qabsaa siise. Wallaahi abbaa Abdii takka hiriira hin baane. Hiriira guyyuma lama bahe guyyaa sadaffaa irra darbani mataa inni fassee. Malaan amana namichi kun enta. Laa ilaaha illallah. Namni ilmoo qabda ilmoo teessan raffifadhaa wanni isaan laalu jirtan kun bineensa. Wanni kun bineensa waan halkan ijoollee dhufu sani halkan nama dhufu gisee nama rafe. Raffifadhaa ilmoo deemaati ilmoo namni ilmoo qabda. Laa Fincaa'ee dhugaa qoyyi. Dhuguma siidaa siidaa bane siiduma akkana akkana siidaa mataa rabbaan. Dhugaa rabbii picture rogaan qabu kaase picture biraa kanuma dhaabanii. Kanuma si dhaabata dhugaa rabbii. Kasurree booraa sanfa. Neetwoorkii mana namaa tokko jala dhaabbadhee fayyadamu jira intarneetii. Nagaan naa tura intarneetii mana namaa jala fayyadamu jira. Kennan nurraa muranii. Ramzaan otobooziin bantuufi. Osoo mana namaa jala Kiiloomeetira deemtee 20 irraa osbootii naan bahattu akkana gabaabbatteedha gara. Mana namaa jala dhaabbadhee saniin dubbachuu jiraati nagaan naa saba keenya I love you. Good night. Takkaan hobobsitu. Maalitti hobobsa dhiiroo? Wanti itti hobobsa. Heelaan as hin jirtu maaliif hobobsa dhugaa? Intala inni itti hobobsu takka abbaa guddaan tokko. Bakkee taase. Ramzaatillee style wayiitiin nu dhufime bakka haga achi keenyaa jirtu kana nu aftaatta'e. Bifa jijjiiradhu kottu. Silaa akka fedhee jijjiirate irraan tolu isa. Namni waan irraa tolu qaba. Zamanyaa ta'uu qaba qaba. Dee namni si xooxaasaa qabaa. Taree wallahi. Haadha. Inni nama haragatu saniin bareeda. Nama arrabsaa? Haragatu haragatee dhinnama. Bagee inni raggatama inshaallah guyyaa tokko. Madda walaa bunoo afan tana sitti. Maddi walaabuu fooloo tolchaanii isiniin hin jenne bani aadama. Nama namaan beenne sun argee. Mucaa warra baalee bagasii qabaanne. Osoo isa qabaachuu baattanii silaa luka takkaan deemtan har'a. Ilma Oromooti bal'aas. Yaa Rabbi. Maqaa Rabbi ani Faransaay ልጅ ነው። Ijoollee baalee keessaa iyyuu feemasii isuma qabdan isinu. ዜግነት ቀየረን ይሄ ፈረንሳይ ዜግነት ይሄ Maadhii ni wayi sirraa bahaa ibsa. ታውቃለህ፣ እቺን ልጅ እቺን ሀገር በጣም ነው የምወደው። Ayi naa aniyyuu hin jaaladha bar wallah. በን ጃለዳ ኒፋን